nagaan jireenya. Eeyyee, nagaatu jireenya. Jireenya hin quufamu. Akkuma aadaa fi duudhaa biyya keessa jiraatutti namuu akka wal arguun waan kamuu dursee nagaa wal gaafata. Maatii waatiin xiqqaa guddaan alaa fi manni sa'aaf namni nagaa jedhee xiqqaa hanga guddaatti mana hanga alaatti dursee nagaa wal odeeffata. Ilma namaaf hangam akka nagaan barbaachisu kana faatu ragaadha. Nagaan jireenya jechuun keenya kunis waa malee miti. Qe'ee duraan nagaan beekamu har'a nagaa dharra'e, lubbuu boora'uu nagaatiin jiruun faallaa itti ta'e. Walumaa galattuu waan nagaa dhabuun qe'ee duraan nagaa irratti raawwate qophii kanaan isin biraan geenya. Hanga xumuraatti nu faana bu'aa.